Waan ummanni isaanii dur jabina isaanii ammaas laafina addunyaa kanarratti ummanni tokko wahuma gaarii qofaan glorious qofa, biitii takkalleen glorious history qofa qabdi tayyaan hin jirtu. Namni ni jirti iyyuu sob. Addunyaa kanarratti ummanni cuftunuu seenaa gaarii ni qaban, seenaa badaa ni qaban, seenaa xuraawaa ni qaban, waa meeqaa jira jechuudha. Uumma ilma namaati. Jiruu ilma namaa keessatti galgalaa ganama wamma gaarii qofa eegoona. Mee jiruu teenya irraa laala, ifirraa kaafnee laala. Guyyuma tokko keessattuu, the whole day, odoo waa takka illee badaa hin goone ni oolla. Yoo maleekaa taateen beeku, ilmi namaa immoo yoo waa ni gufatta, yoo waa nama tokko aarsita, yoo waa ilmooteeti wanta goota, bakka takkatti waa takka godhamuun hin haftu jechuudha. Seenaa ummata namaa keessattis akkas. Jabinni ummata Oromoo maali? Amma namni hedduun Oromoon amata 100 meeqa bilisummatti akka jiraate hin beekan taate. 100 meeqa akka bilisummatti jiraatan. 100 meeqa bilisummatti jiraachuu kan hin tahin, amata 400 Oromoon, exaggerate godhuu hiyyaa miti. Gaafa Afrikaa keessatti Oromoon yoggayyuu ni mootii kan hin tahin, irra guddaa ummata jabaa akka ta'e kan namni sodaatu. Hegere akka namni nu sodaatuuf miti, beekaa, akka namni keenya beeku jechuudha. Namni sodaatee ummata namni kabajuu ture. Ummata saniitu ummanni tokko yogguu moohame namaa gatta. Gartee, yogguu moohamte wanni moohamuun qaanii miti. Moohamanii yoo achi hafani qaanii malee. Gartee, namni moohamin ni jira.